بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آه تجويد ما في الأغنى الرجل. السكت في مواضع خاصة. السكت jechuun saktaan maal akka ta'e dhiyoon tanallee dubbanneerra. Saktaa cal'isuu jechuudha. Cal'isuu fi mawaadi'a iddoolee yookaan bootaa garagaraa jechuudha. Mawaadi'a jechuun iddoo quraana keessatti bootaa ishiin itti argamtu khaassatin tani adda taate laallaa jedha. Lixafsin an Caasim. Imaamu Xafsi. Xafsiin maqaa namaati. Ana Caasim. Xafsilleen Caasim irraa haqara jechuun quraanni ergama sallallahu alaihi wasallam quraanni qurraa torba bu'ee fafeetan hin qaraa jedhu. Akka amma nuti itti qaraanu kun Xafsi jedhama amma. Xafsi jechuun imaama nama caalima jechuudha. Nama quraana kallattii isaatiin dhufe jechuudha. Quraanni ergamarraa akkasitti sahaabarraa akkasitti akkaataa qaraatii loqoda jechuudha. Loqoda kallattii Caasimii jechuma. Hafsiin jechuudha. Karaa Hafsiitiin jechuudha. Hafsiin Caasim irraa qaree. Karaa biraatiin nama birarraa ka qaree jira jechuudha. Hafsumti kun Caasim malee nama birarraa karaa biraatiin qaree kallattii amma nuti qaraanu kana malee karaa biratti jechuudha. Loqoda torba qaba jaan Arabni gaafa ergamaan sallallahu alaihi wasallam jiru san loqoda torban saniin kafeetaniin qara'aadhaa jedhe. Amma immoo loqoda 10tu jira amma. Asharaa jedhanii ni baratan. Namni kallattii amma nuti barataa jirru kanaan sirriitti qayyabatee quraana sirri galeef kallattii 10niinis qara'ee ittiin qara'uu ni danda'a jechuudha. Wannajmi idhaa hawaa kan nuti jennu kana afaan maal jedhanii qaran? Wannajmi idhaa hawee fa'aa jedhanii qaran jechuudha. Jechuun kallattii qaraatii quraanaa garaagaraa jechuudha. Saniif lixabsin anaasim jechuun gabaabumatti kana fakkaata jechuudha. Isinii galee jeetii yaada. Irran deeba. As-saktu jedhe cal'isuu yookaan saktaa waan jedhamu jechuudha quraana keessatti fi mawaadi'a bootaalee garaagaraa quraana keessatti khaassatiin bootaa adda taate irratti saktaan bakka jirtu akka Caasimitti jechuudha. Kallattii Caasim. Kara biraatiin kara biratti jiraatu hundaa jiraatu dhabuu illee danda'a bakka silaa Hafsiin jirtu kana kallattii taaniin ammoo Warshii fa'aa jira. Akkas akkas karaa saniin jiraachuu dhabuu danda'a jechuudha. Hafs kallattii Hafsiitiin saktaa gara saktaalee garagaraa quraana keessatti argamtu laallaa jedhe. Hafsin an Caasim irraa jechuudha. Kana jechuudha. Su'aal gaafiidha. Gaafiin maa ta'riifu sakti maali? Maalummaan maa maali? Ta'riifu sakti jechuun ibsi saktiidha. Maalummaan sakti jechuun maal jechuudha? Wamaa hiya mawaadi'uhu. Bootan ishiin itti argamtu hoo eessa eessaa jedha. Aljawaab deebisaan isaa as-saktu saktaa jechuun jedhe. Saktaa jechuun qax'u sawti sagalee tantee tana qax gootee qabuudha. Qax'u jechuun muruu. As-sawti sagalee muruudha jedhe. Zamanan yeroo turtii laxiifan dheertuu takka. Zamanan yeroo turtii laxiifan dheertuu takka. Aqalla tani xiqqoo taate min zamani yeroo alwaqfi yeroo waqfirra xiqqoo taate achi olitti illee ilaallee jirra kana ibsaa ishii jechuudha. Biduuni tanaffusin osoo hafuura hin fudhatin qat jettee sagalee tee kutuudha jedhe. Biniyyatin hamilee mutaaba'atil qiraa'a qaraatii itti fufuudhaaf jecha. Qaraatii ittuma fufta. Hamilee qaraatii itti fufuutiin sagalee tante qat gootee osoo hafuura hin fudhanne qat gootee achumaan qaraatii itti fufuu jechuudha jedhe. Haadaa ma'anaahu hiikkaa isiiti. Mawaadi'uhu bootan ishiin itti argamtu immoo wassaktu lihafsin fi arba'ati mawaada. Bootan ishiin quraana keessatti itti argamtu mawaadi'uhu jechuun bootan ishiin itti argamtu wassaktu saktaan lihafsin karaa imaamu Hafsii jala deemnee fi arba'ati bootaa afurtti argamti jedhe. Fi arba'ati mawaadi'a bootaa afuritti argamti. Fil qur'aanil kariimi qur'aana rabbii kabajamaa san keessatti bootaa afuritti argamti. Kallattii Hafsiitiin jechuudha. Kallattii biraatiin hedduu ta'uu dandeessi, xiqqoo ta'uu dandeessi. Garuu kallattii Hafsiitiin ammoo bootaa afuritti argamti jedhe. Hiya kattaali isiin sunis akka armaan gadiiti afran san gad deemnee waliin laallaa jedhe. Takkaffaa bootaan takkaffaan fi suuratil kaaf suuratul kaaf keessatti argamti jedhe. Akkam jee Alhamdulillahi alladhii anzala ala abdihi alkitaaba wa lam yaj'al lahu iwajaa qayyiman liyundhira ba'san jettee yeroo dabarsitee qaraatu. Yoo iwajaa jettee hafuura fudhatte aayata kanarratti yoo dhaabde laa ba'asa rakkoon qabu. Garuu yoo dabarsuu feete Ciwajaa jettee sakti laa siintu gubbaa jira. Quraana irra illee yoo ilaaltan akkasuma. Siin jechuun maal jechuudha? Saktaa jechuudha. Siiniin tana malee illee ta biraan jirtu quraana keessa guutaa garagaraa saadirra faata kaa'amtu. Saadii fi siiniin yoo wal gubbaa siiniin saadirra yoo kaa'amte feetu siini qaraadha feetu saadi qaraata jechuudha. Bootaa quraana bakka garagaratti saadirra faa saad gama jalaa saad gama gubbaa kaa'amtu sun saktaan jedhamtu. Sun feetu saaditti feetu siini qara'uun ni danda'ama jechuu garsiifti. Taktaata jennu immoo khaasatun adda ishiin ispeeshaalidha. Bootaa afur qofatti argamti afran san beektetuma saktaa san goote. Saniifu for example takkaffarraa suuratul kaaf ayata jalqabaa irratti. Ciwajan laa sila amma ciwajaa itti hafuuroo fudhatte saktaan hin jirtu rakkoon qabu. Saktaan yeruma kamuu fi haalatil wasli yeroo dabarsitee qaraatudha malee yeroo irra dhaabdu dhaabnan dhaabde. Saktaan hin jiru jechuudha. Dhaabnan akkamitti saktaa goota uree inuu dhaabdi. Waqfii goote waqfii irra guddoodha jenne ree saktaan waqfii irra xiqqoodha. Saniif saktaan waqfii irra xiqqoodha. Ammas yeroo dabarsinu malee yeroo dhaabnu jirtu saktaan. Sirri qabadha. Waan kana har'uma qofa dhageessanii fuulduratti fayyadamuu ni dandeessan. Waan salphaadha. Waan dila sulfaatu miti. Takka. Haaya. Akkasuma ammallee alaa ciwajaa jecha jiru sanirra ka jiruu jee ilaali. Alaa ciwajaa bakka jennu sanirratti siinii san laalii jee tanuma sii ibsu jira. Bakka ciwajaa jiru sanirra saktaa jira hubadhuu jee. Waada saktu saktaan amma gartee alaa ciwajarra jirtu tun jee waajibunii dirqamaa jee. Dirqama saktaa godhuu qabdi. Haala wasli jalaa inni nuu si ibsu jira. Yeroo dabarsitee qaraatu. Amma ammoo jee Low araada alqaari'u yoo barbaade namni quraana qaru low araada yoo barbaade alqaari'u namni quraana qare an yaqifa alayhi ciwajaa kanarratti dhaabbachuu jechuudha. An yaqifa jechuun dhaabbachuu alayhi ciwajaa jechuu sanarratti dhaabbachuu yoo barbaade waqfii godhuu yoo barbaade wayatanaffasu falahu dhaalika hafuurallee baafachuu ni danda'a je wayatanaffasu jechuun hafuura baafachuu ni danda'a falahu dhaalika sun isaaf ni danda'ama. Falahu dhaalika jechuun sun isaaf ni danda'ama rakkoon qabu jedhe. Takka guutan quraana keessatti saktaan jirtu takka. Afurtu jira jennee lammaffaan fi suurati yaasiin suuratul yaasiin keessatti argamti jedhe. Qaaluu yaa waylan akkasuma mi'ee. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا jettee yoo qaraate jechuudha. Min marqadinaa kanarra siinii xiqqoo takkaa jira laala as gubbaa isiniif hin mul'isa. Siinii xiqqoo takkaa asirra jira. Saniifuu yeroo walitti dabarsitee qaraatu saktaa godhu qabdaa waajiba ammas isiin tun dirqama sunnaa miti. Yoo dabarsite ma'anaan akka malee waan taatuuf xiqqoo osoo hafuura fudhanne qat jettee dhaabdee dabarsuu qabda. Akkamitti qara'uu qabda? قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن jettee jechuudha. Osoo hafuura hin fudhanne yoo dabarsite. Yoo dhaabde immoo falahu dhaalika falaka dhaalika ni danda'ama jechuudha. Yoo dhaabde hafuura fudhattee suuta irratti gootee هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون jechuu ni dandeessaa. Je'ee inni itti aanu wacalaa kalimati mirqadinaa isuma kana si ibsu jira. Waanuma nama afaan Oromootiin jenne irra deebi'aa jira. Hordofa. Calaa kalimati jecha kalimaa gartee jecha marqadinaa jecha jiru san irratti saktaa godhuu qabdaa jedhe. Yoo wal dabarsite walaw araada alqaari'u walaw jechuun osoo araada fedhe alqaari'u namni quraana qara'u tokko ayyaqifa hafuura fudhachuu yookaan ammoo dhaabbachuu ayyaqifa alayhi irratti dhaabbachuu waqtii godhuu yoo barbaade wayatanaffasu hafuurallee fudhachuu yoo barbaade falahu dhaalika ni danda'a sanillee rakkoon qabu. Wal waqfu alayhaa taammun isarratti dhaabuun wal waqfu hafuura fudhatanii irratti dhaabuun alayhaa bakka sanitti taammuni guutamtuudha waqfii taammaa jedhamti bakka sanitti dhaabuun ni danda'amaa jedhe. Amma idaa araada araada alwasla ammoo yoo gartee dabarsuu barbaade amma ammoo idaa araada yoo idaa jechuun yoo gaafa jechuudha gaafa araada barbaade alwasla dabarsee qara'uu gaafa barbaade immoo namni qara'u sun fayajibu dirqama taatii jedhe. Ayyaskuta cal'isuun saktatan cal'eensa laxiifatan xiqqoo biduuni osoo tanaffusin hafuura hin baafatinitti. Osoo hafuura hin baafanitti xiqqoo cal jechuu qabaa jedhe. Fin'e sanallee sadaffaa. Sadaffaan wasaalisu min dhaalika suuratul qiyaamaa dhaqii ilaali jedhe mallee. Waqiila man raaq jedhee yeroo qaru jechuudha. Waqiila man raaq jedha malee yoo ka dabarsu taate maal ta'a idghaama ta'uun maa waqiila man raaq ta'a. Nuuniin raa idghaama kanarraa adda hambisuuf jecha maal godhan xiqqoo saktaa godhu qabdi. Saktaan ammoo gubbatti mallattoon siin ni jirti. Waqiila man raaq jettee qaruu qabda malee waqiila man raaq jettee hin qaraatu jechuudha yoo dabarsite. Dhaaballeen hin jirtu asitti numa dabarsitee qaraataa jechuudha. Wayasquxul idghaamu ni kufa jedha. Wayasquxu ni kufa. Al idghaamu idghaamni ni kufa. Hunaa bakka kanatti silaa waqiila marraa akka jiru deemtu san idghaamni sun ni kufaa jedhe. Idghaama hin ta'u jedhe. Wayajibu dirqama ta'e jedhe. Al idhaaru mul'isuun mul'iftee garuu dirqama ta'uu qabaa jedhe. Walaa yanbagii hin danda'amu jemmoo. Ayyuuqafa dhaabbachuun waqfii godhuun alaa man jedhanii waqfii godhuunis hin jiru jedhe. Saniifuu dabarsuun dirqama idghaamni akka hin taane immoo saktaa godhuunis dirqama jechuudha. Waqiila man raaqo jechuu qabda jechuudha. Li'anna al-ma'anaa lam yatim. Maaliif yoo gartee idghaama goote yoo irra akka dhaabdu taate jedhe. Li'anna sababni ati dabarsuu malee dhaabuun hin taaneef annal ma'anaa jedhe. Ma'anaa hiika jecha saniittu lam yatimma hin guutamne saniifuu achirra dhaabuu hin qabdu jedhe. Warraabi'u wal akhiir ishiin afraffaatii fi ta xumuraa bootaan quraana keessatti saktaan itti jirtu suuratul muxaffifiin suuraa muxaffifiin laalii jedhe. Kallaa bal roon jette jechuudha. Kallaa bal roon jette hafuura hin fudhattu. Kallaa bal jettees hin fudhattu. Kallaa barraan jettee yoo dabarsite istiqaama ta'a waan ta'eef hin ta'u jechuudha. Wa ammaa qawluhu ammoo jechi isaa wa ammaa qawluhu ta'aala ammoo jechi rabbii olaanee maa aghnaa anhu maalu maal jedha maa aghnaa annii maaliyah inni kun jechuudha. Halaka as silaa saktaan ni jirti bakka tana silaa saktaa wayii takka kaa'amtee turte. Quraana irra yoo ilaaltan ni jira. Ammoo ishiin akkana suuratu haqqarra jirti ishiin tuni jechi rabbii kagartee maa aghnaa annii maaliya halaka annii sulxaaniha jiru kun ammoo je suuratul haaqqaa inni nuuf dila suuratul haaqqaa keessa ka jiru sun hii jennaan gaa fayajuuzu lahu saktu saktaanis ni danda'amaa je bakka sanitti saktaa godhuunis ni danda'ama ishiin tun shanaffaadha garuu immoo dirqamaa miti ishiin ni fayajuuzu jechuun maal jechuudha ni danda'ama waan danda'amu yoo dhiifte sumaa jechuudha fayajuuzu lahu saktu saktaa godhullee ni danda'ama wal idghaamu idghaama godhullee ni danda'ama wayakuunu min baabi idghaamil mithleyni tahaa wayakuunu ni tahaa min baabi mata duree idghaamil mithleyni idghaama wal fafakkaataa qubee wal fakkaatu kan wal keessatti idghaama ta'u sanirraa lakkaawama. Idghaamas saktas godhuun ni danda'ama rakkoo hin qabu dirqamummaa hin qabdu ta dirqama qabdu afurii ishiin shanaffaa tun saktas godhuu ni dandeessaa idghaama soo goote ni dandeessaa mee saktaa akkamii goota akkana goota sirri laal maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii sulxaaniyah kun amma saktaadha idduun hafuura qat gootee dhaabdee dabarsu idghaama yoo akkamiin goota yeroo dabarsinu gaa saktaa fi idghaamni yeroo dabarsinu malee yoo taare hin ta'u. Dhaabnaan silaa dhaabdee najaahta najaa baate jechuudha. Yoo dabarsiteedha kaasuu hin jirru hin irraanfatina. Mee idghaama san goonee haa ilaallu. Maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii sulxaaniyah Haa kana haa kana keessatti idghaama godhuun falakaa ni dandeessaa. Yoo saktaa gootes ammoo falakaa ni dandeessaa jedhe. Yoo hafuura itti baafatte ammas karaan sadaffaadha. Ayaata kanatti fayyadamtee ayaanni waan jiruuf qad gootee hafuura kee yoo fudhattes falaka. Karaan sadeenu ni danda'ama je'e. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.